Akkam jirtan? Akkam jirtan? Ayyayyayya. Dubbiin jajjaba warra. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Way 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 way. Ha? Wa alaikum salaam akkam? Nagaa. Haya haya haya. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya? Tiim Qabricho. Ay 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 tiim Qabricho. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha? Wanni tiim Qabrichoon iyyaa ture hundinuu dhufteemi. Awoo numa jirtaati. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan nagayumaa fayyaa? Ha? Ali. Wa alaikum salaam jenne wa alaikum salaam jenne. Ha? Awoo adda turreemi? Adda turre gaalaal akkana nama yaade ay sheekha ay sheekha ay sheekha jechaa laal. Ha? Ililli ol haraa share invite sheeni dhufe way sheeni dhufe. Ha? Nu dhaqqabaa nu dhaqqabaa nu dhaqqabaa jaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha? Sheeni dhufee kootaa. Ha? Ililli ol fafacaafnee. Ha? Dhaamsa sheekhaa dhageenye addunyaa waliin geenye jettaniiti si gale. Share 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 godhaame. Akkam jirtan nagumaa miisi? Isin yaadne bara anis isin yaade bara. Ijoollee teenya anis bara hedduun isin yaade. Namni nama yaade ilillii fi sheerii invaayitii kana hunda laal gaa. Yaaduu keessan mee jechaan osoo hin taane gochaan mirkaneessaama. Ay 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 sheeka abbuta way sheeka abbuta. Har'a dhufne gaawa. Har'a tarraa dhumaatti haasofna. Dubbii waboo iddoo deemtu tana. Dubbii waboo iddoo deemtu. Tarraa maayyii goona gaama ajandaa kana babal'isuu hin barbaannu. Ajandaa kana babal'isuu hin barbaannu. Hanganaa'uu isaaniitu dalagaa nu baasee irraa dubbanni malee silaa waboon laal akka burcuqqootti cikeenye akka bishaan xaliilaa kanatti nu jabaadhaa malee. Osoo nuti jennuuti gaddeebi'anii beektaa wanna laaqachuu seenu. So amma tanarraa dubbanneeti ka'a. Tan amma dura dubbanne saniin maaltu dhugoomee wanni sheekka abbutaa iyyuu ture wanni sheekka abbutaa viidiyoo dabarte tanarra dhaammate maaltu dhugoomee maaltu tahee maaltu tolee maaltu badee jenneeti lallaallee ka'a. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Warri amma dhuftanii jee bar. Wa alaikum salaam wa alaikum salaam. Warri dafii jettan dafaati isinii sheer godhaati nama ol naqaare. Sheeni dhufee jechaati daddafaati walii qabaa nama fidaaree kan dafuu yoo barbaaddan. Hayi. Dhaamsa gurguddaa xiinxala addunyaa gurguddaa kana bilaashitti bara osoon chaarjii isin hin goone osoo nam tokko isin hin gaafanne bara dhageeffachaa jirtan. Iyo wa alaikum salaam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu akkam jirtan? Salaamtaan tun ilaallanne bara isiniin jechaatumaan jira. Nagayumaa fayyaa yooyya yooyya obboleeyyan kiyya hundi keessanuu. Ha? Welcome. Iyo. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Ha? Baga nagaan dhuftan baga nagaan nooru nooru jedhan isa nooru yooyyaa nooru nooru saayibticha kiyya yooyyaa numa jechaa oola saayibticha kiyya tokko. Kabajji mana keessan wariyaan tokko yaadattu. Yooyyaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan hundi keessan. Ha? Sheerin baay'eetu godhaa dafaatii gaa itti seenna itti seenna itti seenna itti seenna itti seenna. Maal isa boo saayibban kiyya hundi kuunni heeruman fakkaatti kuunni fuudhan fakkaatti. Namni biizii ta'e maashaa Allah maashaa Allah. Namni biizii ta'e maashaa Allah biizii taata wallahi. Naguma qabdanii taayyeen maal ta'u? Taayyee dheengaddaa fuudhanii bakka hin taane irraa jijjiiranii qeeroon mana hidhaa cabseen nu harkaa fuudha jedhanii bilziqinnaan gadduu siitu namantu. Isin amala taayyee kana isin hin galle bara rakkoon teessan. Taayyeen naa iyyaa iyyanna teessanitti isin hajamu. Sagalee ta'uu keessanitti isin hajamu. Taayyeen waan itti mul'ate dhugaa arge abadan irrumaan deebi'u laale. Feetu jaalatte, feetu jibbite, feetu deeggarte, feetu arrabsite nama uumaa addaa rabbi kenneef. Amma hogganootni keessan irra guddaa waca keessan laalanii karaa waca keessanii yaa'anii abadan inni waca laalee waan sammuun isaatti amante. An nama akkasii hin garre si gale. Taayyeen silaa nama Oromoon akka wanti jabeeffattu si gale nama isinitti hanjamtanii miti si gale. Waan isa fakkaate karaa kanaan Oromoo baasaa karaa kanaan Oromoon bilisoomti jee waan itti amane laa. Bara abbaan fedhe takka Abiyyi dura taa'ee waan taayyeen jeen hin jenneen. Isin silaa hoogganoonni hoggii du'ee boo'uuf beektan hanga inni du'e eeggadha. Oggis way Taayyichoo waggaa 10 hidhamtee, wayyaaniin dararamtee, bilziqinnaanis dararamtee jettanii oggis boochaniiti. Hanga inni du'e gadda. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Shagge baga nagaan dhufte. Amma sagalee ta'uu diddanii ta'an jamaatti gootanii Taayyeen maaliif jira? Way Taayyeen maaliif? Taayyeen waan itti amane irratti gargaarsaas sin gaafatu, maallaqa keetiis hin barbaadu, sagalee teetiis hin barbaadu, itti amannaan leenca kophaa lolu jedhaniin afaan Oromootiin si gale. Leenca baddaa baale haa kophaa lolu jedhaniin si gale. Leenca Salaaleen nu gumaachitan hafoo ija. Bar Salaaleen nummaa amaluma isaanii jedhan, uummanni Salaalee kun noggii loluu kan sumaatu deemeetti dhaqa malee sin rakkisan jedhan si gale. Ifumaa qawwee fudhatee bosona kuta. Barkuun asii nama jaaree maal taanee, yoo asiin kufne asiin dhaabbadha, yoo achiin kufne achiin nu utubaa jee asii qiyaamaa nama kaan humna utubaan jiru kuma Taayyee kana ofuma isaatti qacila. Si gale, abbaa fedhe taana. So saniifuu Taayyeen ni injifataa ni injifatan akkuuf ta'e dhumarratti yoo Taayyeen immoo hin hundasi. Akkanuma naa eegaa isin. Obsa Rabbii isin haa kennu. Nama obsa qabuu fi nama obsa qabuutu dubbii Rabbiitii fi dubbii Taayyee nagaan eeggata, si gale. Rabbi obsa isin haa kennu. Isin ammuma fuudha, ammuma horaa, ammuma gurbaa dhalaa jettan, si gale. Suuta suuta la. Dubbiin Taayyeen jee meetamtu kijibate. Dubbiin Taayyeen jeetamtu kijibate. Hattuun namichuma guddaadha malee Shimallisiisii miti, warra hattoota isa kajaarratee jeemi kun ummaa harkaa jirran hattoota isaatii wajji akkana dannasu, si gale. Akkana dannasu. So wanni Taayyeen jee takka ta kijiba taateen jirtu. Itoophiyaan ganaa bakka dandamattu bira kuttee jirti jee. Itoophiyaan amma bakka dandamattu jirti. Yaa Rabbi, akkami jiraanna jechaa jiran. Namni akkami jiraannaa jechaa jiran. Daabboo takka nyaatu dadhabee qiyaamaan ta'utti hin jirtu. Taayyeen tana hunda, si galee, iyyuu ture jechuudha. Tana hunda iyyuu ture. Maaltu hafe wanni Taayyeen jee? Mee naa himi. Wanni Taayyee fi tiim qabrichoon ana dabalateen hundi jechaa turre maaltu hafe? Si galee. Nagaya buusuu mootummaa kanaatu feeni osoo Tanzaaniyaan hin eegalamin jechuu turre miti. So isin amma yoo dandeessu firii firii Taayyee jaa, si galee. Taayyeen goota keessani. Jaawar akkana jee, hayyoota keenyaan akka Jaawaruu mataan isaa sagalee ta'eef siyaasaa keessa hijaan hin jirtu la. Siyaasaan waa lama qabdi. Siyaasaan maarshii hudduu duubaatis hin qabdu. Tanuma fuuldura malee hijaanis hin jirtu. Dheengadda kana naan jette, way sheekka abbutaa dheengadda kana jee, maarree jee hin jirtu. Wanni dheengadda jaame dheengaddaaf jaamte kutte, dheengaddi kutte hin deebitu, si galee. Dheengaddaa nuu kabiroo waan birootiin haasa'u ture, har'a waan birooti, boru waan birooti maaf, si galee. Siyaasaan akkas jijjiiraa deemti, si galee. Firii Taayyee jaa. Yaa wallaahi boskiin isin gallakkisaati. So firii Taayyee jaa. Firii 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 Taayyee jaa, namicha cubbamaa kana harka Rabbii haa baasu. Cubbama cubbamaa namuma isa gabra isaa ta'e isa dalagu nyaatu kana harka Rabbii isaa haa baasu, si galee. Bakka isaa, bakka Taayyee Rabbii isa kana haa buusu. Amma nan uwwisina, onnee nan danfisinaa, si galee. Dubbii Taayyee kaaftanii onnee nan danfisina amma. Amma gara sagantaan dhufeef ittiin seena. Firii jaata fa'ee isin jaalattanii jettanii dirqaman jettan. Irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jechaadha. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu, yooyyaa yooyyaa jettanii, yooyyaa yooyyaa yooyyaa, harka fuune, xiqqaa guddaan keessan hundinuu harka fuune, harka fuune, miilallee isin fuune jechuu yoo harki isin dhukkube. Amma gara sagantaa dhufneef deemna, jaal Sanyii fi jaal Marroo jetti mata dureen. Isaanuma kana itti hokkarri deemu jira. Dheengadda akkaan dubbadhetti sanyii keenya Marroo hin dandeessu. Nutuu ni dadhabne, mootummaadha bara ma aniin kun bar mootummaan ture ni beektanii, ammaas mootummaa nutuu madaafaa fi dirooyinii taataaqii milishaa poolisii Oromiyaati maal itti gadi lakkifneeti Wallaggaa tana waraana bichaa goonee gurbuma kana qabuu dadhabne. Gurbaan gartee numa keessaa nama qaba. Jarri kun jara gartee ooliyatul siyaasiyya kan arabni jiruun san, si galee. Namni kun bar environmentii keessa dhalatee madaalama, si galee. Amma fakkeenyaaf ani yoon Harargee dhaladhee jimaan qamu hojii namni na ajaa'ibaa jechuudha. Environmentii keessa dhalate, si galee, saniin madaalamaa jechuudha. Uummanni inni keessa dhalatee fi kun uummata gartee Itoophiyaa jaaruu ture, uummata siyaasaa tana hidhee hiikuu ture, uummatuma gartee Itoophiyaan tun eenyu jaaree, eenyutu asiin gahee, shira Itoophiyaan baaftu kana hunda taa'ee eenyu shiraa ji'iitii yaa sanyii keenya ol utaaltee lafa gadi hin bu'iniitii firraa laalladhu. Nuti gartee waan nu mudatirraa sii dhaabnaa jeetiin asii iyyuu ture jechuudha. Asii iyyuu ture. Dubbiin hin oolle hin bulle. Way way way. VOA hojii ta'e jaadhu, si galee. VOA'n afaan Amaaraatii fi afaan Oromoo namicha chuma ari'anii tima keessan naqanii chuma asana laale. Yaa woosii Rabbi sodaadhu. Dheengadduma sitti nimne yaasan. Mee Rabbii Muhammad jii waan akkanaa maa daleet. Si galee. Jarri asumaatti dawwalanii qalaw itti godhanii haasoysiisanii haasoysiisanii kana kanuu mijjeeyse makalaakiyaa mootummaadha. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah. Achumattiin harkarraa haradhe si gale. Harkarraa haradhe jechuudha. Kana booda laal. Amma dheengadda jaal Sanyii siin jaal. Amma maqaa keetiin sii lakkaa'aa dhage. Dheengadda jaal Sanyii siin jaal. Amma obbo Sanyii siin jaal. Boodammoo Sanyii siin jaal. Karaa dhuma hoggichi si oofanii gasidhiituu ta'an gantu. Dhumatti dubbiinti. Cirraash bakka. Kanaa booda haasofni keen hin mi'aawu, qabsoon teen toltu, wanni takka hin toltu. Dheengaddaan sitti iyye. Dheengaddaan sitti iyye. Yaa Sanyii, shira jara kanaan dandeenyu waan isaan jallaal namni tokko nama si dura barate dhaqqabuun ni ulfaatti. Nama si dura deeme, nama ganamaan si dura bahe, meebii miila fuutee hoggii boqonnaa fudhatu hunda boqonnaa fudhachuu diddeeti akkasiin dhaqqabda. Nama shiraa fi si dura barate dhaqqabuun ni ulfaatti. Dhiisi nurraa jarri gartee qabsoo Oromoo sana gurguratanii isaanuma jala haa yaanuu, anillee namni isaan jalaan deemu jiraati. Haa yaanuu jennaan diddee jechuudha. So saniifuu amma laawwanni hundi dhumatte. So sani deeggarsa guddaa qabdu. Si galee deeggarsa guddaa qabaachuu turte beekadhu. Namni hedduun si deeggaruu ture. Namni hedduun Sanyii Laggasaa dhuga qaba jechuu ture. Gartee maaltu si jala hoggii dhuga qaba jedhan jarri hoggii asiin dhuga qaba jettee dura dhaabbatte ichiinis si dhufan. Amma isaan dhufan VOA fi BBC fi VOA afaan Amaaraa hunda karaa sanii seenanii ani hin beeku. So karaa hunda keessaanii dhufanii waan ati taate uummataa dirree baasanii jechuudha. Si galee. Waan kana kan dirree baase miidiyaa marroon deeggaramuu miti. Miidiyaa nam tokko, miidiyaa mootummaan United States of America deeggaramu. Miidiyaa walaba kan inni dhaqee irra nama arrabsuu danda'u, kan kuuni dhufee irra nama faarsuu danda'u, kan gartee namni yaada adda addaa open idea qabu hunda idea isaa akka opinioniin isaa hayyamtuufitti irratti ibsachuu danda'u jechuudha. Miidiyaa namni maallaqaan bite, maaliin bite jedhanii miidiyaa addunyaan mindeessiteechi keesseeni si galee geemni kee over ta'e jechuudha. Kanaa booda yoo ifuma laffa'uu taate malee hin danda'amtu. San osoon sanii afaan qabadhe, yaa Rabbi nama natti hin dhageessisin jedhan du'aa godhu jiruuti. Laaqoo dhufee laaqe jechuudha. Shimallis dhufee. Bara akkasatti itti nafne Shimallis. Bara pirezidaantii keenya kana akka isatti itti nafne amma waboo addaan qoode jeeti. Waboo jiddugalaa jee ka if waamu waan ati nun jette dhageenye. Hay suma bira taa'ee jiru jiraame. Eessa jiru? Oggii jiru haala mijjeessa waraanuma keessanii. Isinuma bira taa'ee jechuu jira. Waan jeesan isinuma haala mijjeessee jechisiisee. VOA jechuu jira. Waan ati jette san dhageenyee jirra. Fudhannee jirra. Si galee fudhannee jirra. Karaa nagayaatiif harki diriirame. Karaa nagayaatiif harki diriirame jechuun beeki bilziginnaa biratti afaan bilziginnaa naa siika isin hin beektan. Karaa nagayaatiif harki diriirame jechuun warri aangoo nurraa qooddachuu hin barbaanne jechuudha. Haganuma maanaan ayatoota kanaa. Hiikaa biroo ittiin barbaadin. Warri aangoo nurraa qooddachuu hin barbaanne. Warri ka aangoo teenya bu'uu hin barbaanne. Warri nugusticha gaafii gaafachuu hin barbaanne. Warri gartee waan isinii kunni bichaa liqimsee ciisuu barbaadu jechuudha. Karaa nagayaati warri karaa nagayaa harki isinii diriirame fudhattan jechuun waan nuti isiniin jenne, waan nugusni gubbaa gad fincaan taatu, albaatii taatu, wahuma inni gubbaa gad kenne hunda alhamdulillah jee kasimatu jechuudha. Saniifu warri kana fudhattanii dhuftan welcome je'eenii jechuu gabbee. Niin tolcha jee balleesse. Niin tolcha jee balleesse. Inni amma sagartee siyaasaa gaafa dur Hayila Sillaaseen dubrummaa qabu nuti taphannee bira kunne san amma haaraa taphachuu jira gartee bara 19 2024 kana keessa taphachuu jira jechuudha. Kana amma namni taphachuu siyaasaa kana taphachuu bira kutee jira sigira. Siyaasaa kana namni taphachuu bira kutee jira. Siyaasaan amma maali? Dhugaa. Dhugaa if dura keessee xiqqoo dhugaa if dura keessee kijibaan dhiibda duuba kana sigira. Malee akka keessanii kijibumaan waa hunda gartee numaa beeka, waraana qabna, maal fiddan miti qishoo akkama jaalle fildikarshaan ju'u kanaan addunyaan deemtu hin jirtu jechuudha. Sigale inni kanaan taasisa jeeti siyaasa akkasiitiin taasisa jee gatu taalee waan ati nun jette dhageenye fudhanne sigale karaa nagayaatiin galuu qophoonaan kun nuti already galee si bira jira maal gala. Dhiheessii akka waborratti gartee tarkaanfii fudhatu hunda waraana keetiin dhiheessuuf jira. Qoshoroo isinii dhiheessuuf jira. Waa hunda isinii dhiheessu poolis humna addaa ta'e as dha'u jira. Maal gala? Namni information guutuu guutuu gurraa qabaa jechuudha. Namni information guutuu gurraa qabaa jechuudha yaa please. Laal waan akkanaatiin namni waliin sabu laal hanguma hafee dhufeeti harkaa balleesse jechuudha. Balleessa fooniirra jennaan saanii baktii jecha. Qaamaan Shimallisuma kana fakkaata balleessu sun. Inni bara akkasatti itti nafne siyaasa bakka dalageeti wabooda qoode si maasha Allah maasha Allah jedhama kun afaan Arabaatiin si galee awwa siyaasaa nama beekti bilziginnaan teenyaa adda qoode si galee kunis galee kunis galee kunis galee. So Sanyiin erga waan dabre irraa hangana jee Sanyiin waan juun dhageef interview isaa takkaan dhageeffadhe jechuudha. Hay cal jeeti jimaa kiyya kana anu giddu dubbiin na dhibdi beekta afaan kaayyadheetiin harka kanarra afaan kaadhee waa dhageeffadhe cal jeetiin dhageeffadhe. Dhaabni ABO kun ABO oboo jeef yaamu kun dhaaba nam tokkeetii. Dhaaba heeraaf seera hin qabne heeraaf seerri ni marrumaa haaya badaboo lakkaa'ime. Dhaabni ati ittiin gala jettu dhaabee nam meeqaati? Dhaaba Abiyyi gubbarraa qabee kaabineen isaa bara kaabineen Abiyyi sanyi an bar kaabinee Abiyyiiti. Ani darasaa Abiyyiiti bara inni sirriitti hin beeka. Darasaa waan ishee inni dalagu sirri beeyti ni beeytame. Ani darasaa isaati si galee. Yoo beeraa keessanii wajjin rafinaa jee tokko bilziqinnaan takka akka beeraa isiitti wajjin rafne beeytaati. Yoo Abiyyi ibsa akkasii baase gubbarraa gad dhufte jenni. Kan ati bira deemuu deemtu sun kami? Yaa edaan namni oggii gadoo ka'ee dhaaphuu jedhaniituma hin danda'an. Namni yoo gadoo ka'ee edaan dhaaphuu jedhaniituma hin danda'an. Dhaaba nam tokkeeti heerrinis nam tokkee bilziqinnaan hoo? Nama paarlama irra taa'ee nama naarrabse firraa hin dhorka jiru bara. Kan ati bira deemuu deemtu. Paarlama irra meemmaa booda naarrabsaa? Haaya jedhaniiti amaarticha arrabsee amaarticha fuudhee hidhee bareera haala. Haaya jee taa'ee danda'a isa qeeqame fuudhee hidhee bara. Taa'ee danda'a gaafa Oromiyaa hooggantoota Oromiyaa qeequ gaafa gartee biyya san miila tokkoon dhaabu. Si galee? Hayi heera paartii cabsitee jedhanii namni hidhanii jira. Hin jiru jechuudha. Isa buunaan ammoo akkamiin naarrabsitaa jee fuudhee hidhee jechuudha. Heeraa fi seerri isuma. Si galee? Heeraa fi seerri isuma. Amma akka heera Itoophiyaatti akka heerri Itoophiyaa jirutti ministeerota kana warra paarlamaatu inni paarlama dhiyeeffateeti paarlamaa raggaasisaafi. Mee paarlamaa kamitti dhiyeesse ministeera kana asii fuudhee kana achi kaa'a. Kana asii fuudhee kana achi kaa'a. Pirezidaantii biyyattii fuudheeti kana achi kaa'a. Pirezidaantii biyyattiiti mee dubbadhu jeeni afaan qabeeti. Zimmitaa bakka mircaa bichaa na'u jettee qaallittiin asirraa afaan Amaaraatiin iyyiti jechuudha. Mee ati bakkitti deemuu jirtu sun bakka heera qabdu rabbi sodaadhu yaa please. Laal wahiin adda sii baasa yaa adeero. Yoo abballee kan muka keessa jiraattu taate viidiyoon tiyya bakka hunda geessi nama hunda dhageeffatanii hin beekan si bira dhufti. Ni dhageeffatta. Si gale. Wanni adda sii baasu laal bilziqinnaa bira yoo dhaqxe waa lama kasaarta. Uummata keetillee kasaartee si gale jireenya keetillee kasaarta. Dhugaan sii. Yoommoo asuma teessee marrumaa wajji yaa'ii gootee kan Oromoo tanan ajjeefne ustee even dhiiftee biyya ala baatellee namni hundi aabaa hojaasee kabaja uummata biraa kabajaa qabda. Jireenyi keetillee fooyya'ee itti fufaa jechuudha. Si gale? Hay. Aboo bar bilziqinnaan biyya alaa kana duutee bar nama nurraa awwaaluu dhabnee mazagaajaa kadhannee awwaallee bar. Waa meeqa dho'isinee irra tattaa'u jirra. Nuti ka bilziqinnaa waan biyya alaa kana nu bahe wahii gartee intalti dubrummaa qabdu na jaarsa baaftee beeyti rabbi sodaadhu. Bilziqinnaan tokko asin nu harka du'eeti nama nurraa awwaaluu dhabnee mazagaajaa kadhannee. Si gale? Halkan sa'aa 12tti hoggii musliimni subii salaatuu deemu akka waan waa darbuu deemnu firraa awwaallee bar. Si gale? Laal an amma wanni siin jiru bilziqinnaa bira dhaynaan ati gantuudha. Bilziqinnaan xiqqoo si nannaanneessitee akkuma gullicha dheengee booda faraqataan imaama marattee deemta. Uummata kee keessa ifaan deemuu hin dandeessu. Si gale? Ifaan deemuu hin dandeessu. Uummata keetii wajji nyaatte. Bara amma huccuu tana wanni uffadhuuf uummata kiyya bira dhaqee raahaa godhuufi. Maallaqa wanni qabaattuuf uummata keetii wajji deemtee enjoy godhuufi. Miila kana wanni rabbi si kenneef deemta badhu jechuuniif. Mana ati akkuma beera ulmaa. Akkuma nuti mana tattaa'u turre gartee akka beera ulmaa hidhamne yoo gabbaane beeraa nutti dhiiraa nutti maaliin nutti qiyaamaan nu qabattee maalayyaa sii hiitti gayaa pooliisii. Nuti bar namaa hin ajjeefne. Nuti numa deeggarre malee kan sun nu mudate namaa hin ajjeefne bar. Ati kan harkina kan nama bilziqinna deeggartan jettee fannisuu turte namni si beeka. Warri ganda keetii kan ati keessa socho'uu turte hojii tee guutuu si beeka. Kan ilmi irraa du'ee jira, kan intalti irraa gudeedamtee jira, kan qabeenyi irraa zarafamee jira. Kun hundi hooggansa kee jalatti ta'e siitu itti gaafatama. Bilziqinnaan laal hoggii dhiiga si keessaa xuuxxe. Ana amma akka obboleessa Oromootti si dhaamu jira. Garaana nyaatteeti beeka. Hagana muka turtee maaliif gartee ifii gad deemtee udaan laaqata marmeela udaanii si gale. Al-udaanu min al-huddu kan arabni juunsan. Maa marmeela udaanii keessa buutaa jechuufin si bar nama rarteetiin si waywaachuu jira. Nama rarteetiin si waywaachuu jira. Qabsoo tana humaa takka gootaa. Si miti osoo namni guutuu wali qabamee galee qabsoon Oromoo tuma fufti. Hanga ilmi Oromoo tokko addunyaarra jirutti. Ansiifin qabsoon Oromoo sittiis naa jamtu, marrotti illee naa jamtu, abbuma fedhettu naa jamtu. Kaayyoon tun eega dhaabbattee ittuma fufti. Si galee ittuma fufti. An siifii waywaachuu jira jechuudha. Siifii waywaachuu jira. So saniifuu laal laal yaa obboleessa kiyya bakki ati itti deemtu sunis waa bakkaa miti an dhugaan siin. Bakki ati itti deemtu sunis waa bakkaa miti. Amma wanni taatu laal wanni taatu waa lama hin dhabin. Waa lama hin dhabin. Namoonni irra baay'een nama laal warrichi gale yaa rabbii tokkicha akkamitti Oromoo keessatti jireenyuma bilziqinnaa wajjii kanaa'uu hin barbaannu. Akkamumatti Oromoo tanatti ichi deebinaa. Afaan dheengadda akkas jenneeni namni keenya beektaa wayii qaanfata. Aboo siyaasaan kaaniin qabdu. Aboo dheengadda nu dhiisii bara. Nu dhiisi piroofeesaroo bar namichi nu dhiisi addunyaa shawwadee noobeelii fudhatee bar addunyaan dheengadda noobeelii itti kennite bar yaa rabbi eessumaaf nu kaafti jechuu jirti. Ka kiristaanaa churchii dhaqee Jesus Christ jechuu jira bar. Rabbi sodaadhu waa'ee dhimmicha namicha kanarratti. Rakkoon hin jiru. Si galee. Isi nu dhiisiiti addunyaa guddoo sanuu shawwadee noobeelii fudhate nuti xiqqoo kana dhiisiiti. Dooktara addunyaa piroofeesara addunyaa xiinxala addunyaa kanaa shawwadee wanna fudhateeti. Qaam qaanfatinaa kottaa as deebi'aa yookiin ija maalitti as deebinaa siin jedhan ifiifu wal diigaa jirti namni wal diigaa jiru hin jiru jechuudha. Namni wal diigaa jiru hin jiru. Abbuma gartee udaan muddaniitu keessaa utaalee sagara ce'u jira malee si galee beek wanni tun oggii nama haafte ka waan udaan nama muddee sanii suma utaalchifti. Si galee suma utaalchifti jechuudha as keessa. So saniifu namuma muddamee utaalee keessaa bahu jira malee wanni takka tataatiin jirtu jechuudha. Qabsoon itti fufti. Qabsoon Oromoo tan isin gartee if duuba deebisuu dandeessan isin wal loltanii dhiiftanii matuma keessaniif aangoo fa'aa dhabdan. Amma siif marroon isin wal loltan aanguma fa'aa dhabdanii waan takka bakka yaa'inu keessanii nurraa deemaa jedhanii waraanni faan isin ari'ee hoogganaa biroo filatee qabsoon itti fufti malee waa takka wanni isin irriftan wanni isin gootan wanni isin qabsootan illee gootan hin jirtu jechuudha hin jirtu jechuudha. Keessanumaa fi if kasaartan malee waa takka wanni Oromoo gootan wallaahi anumaa man wanni Oromoo gootan hin jirtu jechuudha. Deeggarsa guddaa argattee turte biyya alaa tanatti hanqubaan qaba namoonni hedduun marrootti aaran deeggarsa guddaa sii kennanii turan siitu ifirraa laaqee jechuudha siitu ifirraa laaqee jechuudha. So bakki ati itti deemu jirtu sunis bakkuma nam tokko hin bulu jirtu sanuu nam tokko humna qabu. Bar marroon amma wallaggaa ka'ee shawattuu sin dhaqqabu ka gartee shawaa mitiitii gartee jabuutittuu si dhaqqabu mana nam tokkeen ati bira deemu jirtu kun ka taankii qabu ka baankii qabu ka diploomaasii qabu ka waa hunda harkaa qabu kana bira deemu jirtaa jechuudha si galee. So saniifu torbaan lamaa fi kana OBN irra si fidanii akka gartee sheekka abbutaa galejaanii nu gabaasan sanitti ati shanyii galejaanii si gabaasan boodarra si karaa deemu si taaskii eeggatu. Kaadireen quuftee tun farshoo quuftee akkatti quba sillaatti jechuudha please. Si galee ati nama saba kanaaf jecha guyya tokko illee taatu ala buli. Namni guyya tokko qawwee sabaaf lubbuu kenne lubbuurra wanni qaaliin jirtu beekamu. Namni sabaa lubbuu kenne kabajaa qaba. An tanaafin kabajaan si dubbachuu jira. An sii fi marroonis naaf tokko. Si galee kabajaanis si dubbachuu jira. Ammallee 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 ani irra deebi'eetu waan siin jedhu. Ammallee feeti isa. Ammallee baay'ee boof dura. Gullicha keessa nutti himu jira. Ammallee ani irra deebi'eetu waan si kadhadha. Ammallee deebi'iitii obboleessa keetitti. Wallaahi billaahi wallaahi billaahi yoo harka marroo duute irra kabajaa qabda. An dhugumaan siin yoo harka marroo duute irra kabajaa qabda. Si galee osoo loluu du'ee siin jaan. Osoo loluu jiruun du'urra boo duutee lubbuun ta'e kutuutu irra jira. Jiruun du'urra lubbuun ta'e duutee kutuutu irra jira. Amma isaa wanni bilziqinaa wanni barbaaddu shirshaaroo barbaaddi. Waboo zoonii maarree, waboo zoonii mixiqqishoo, waboo zoonii maarree jedhaniiti oofanii jechuudha. Waan bilziqinnaan ooftu tana addunyaan kun qabdu. Already addunyaan marroo galmeessitee jirti hoogganaa riphee lolatti. Hoogganaa siyaasaa ka ABO'tti dhaaba siyaasaa kana gahan sossoo'utti obbo Daawwit Ibsaa galmaa'ee jira jechuudha. Ati harrummaan si fuutuun takkalleen hin jirtu. An dhugaan si himu. Dafiiti jara keessanii wajji walitti araarame malee wallaahi olii san oliin deemin. An akka obboleessatti si kadhadha. Oliin deemin yaa obboleessoo. Wallaahi wallaahi waa bilziqinnaa laaloo gii dura si woysitu si galee akkana laa kofaltee si jala deemtee hanga kopheetii xaayii dura itti. Gaafa goolii si naqxe immoo ta'u bakka isu out of service hin jetti. Hojii ala tahee jira. Hojii ala tahee jira si jetti. Guyya lama OBN si ijoollee qaqalloo gaggabaabduu san si jala fidanii maayikii si jala qaba. Mee maal jette jetta akkuma gullicha dheengee sanitti heerrinis nam tokko atis bar kophuma gullicha dheengee jettee bar. Heerrinis nam tokko maarrinis nam tokko heeraa fi seerri hin jiru heeraa fi seerri paartii bilziqinnaa keessaa isa wangeela wangeela yoo abiyyi waaqeffatte yoo abiyyiin ergama jette gajjattee jiraatta bakka hundatti. Bakki amma ol deemtus abiyyi waaqeffate jetteetuma yoo hin jiraanne fuuteetuma hidha si darbanii si galee warri si waaqeffadhu jee hidha jira barka akka taa'ee danda'a leenca kana laal abadan ani heeraa fi seeraaniin bula malee si galee ati waaqa kiyyaa miti ashaangullitti ta'e harka dha'e hogginaan jette harka dha'u dhiise hogginaan jette dhiisu hin barbaadu warri jee bar hidha jira bar. Amma wanni dhiitoytee yaatu tasuufa naqattee yaatu sun takkaan isii aangoo qabdi si fakkaate takkaan isii. Biyya gurguddaa maarree jaari mixiqqishoo qulqulleessi maal godhe jettan kana hunda aangoo qaban isin fakkaata takkaan isii aangoo qabdu. Takkaan isii aangoo qabdu. Karaa akkas akkasii mee jaari jee inni itti dawwallaan nam tokko achiin jaaru. Riphee lolaan ifiifuu heeraa fi seeraa hin qabu mana hidhaa hin qabu bakki itti siidhu hin qabu yoo ati isaa kaalifte mataa keessa si dheessi biraa kutaa jechuudha. Hidhaan isaa si jeesuudha. Jarri kun hanga ammaatu kan sin ajjeesin dhugumaan si jaalatanii. Dhugumaan si jaalatanii lal waan si gorsuu jiru waan diyaaspooraan asii amma marroofattee aaranii asii si dawwalanii siin jaan tanaas hedduu dhageeffattee mataa ifirra rabbishin. Hedduu dhageeffattee mataa ifirra rabbishin. Obboleeyyan kee jaallan qabsoo kan waliin gartee hidda mukaa nyaattan san yoo sanii walitti araaramte irra sii jira. Amma adda isin qooduuf kabajaanuu isin iyyaamne bira woboo zoonii jiddu galeessaa ka ofiin jiru siin jee. Ka ofiin jiru siin jee. Akkas ji'i jedhanii malee inni uumaatti harka hin qabu. Inni nyaatu, dhugu, uffatu, pirezidaantii dhufe jedhanii harka dhahuu fi namichi dawwalee miisee jaan waan haasa'uu fi waan inni godhu hundatti hima. That's it. Inni jireenya isaa jiraachuu jira jechuudha. Nan rakkisinaa jireenya kiyyaan jiraachuu jira jechuudha. So waan akkanatti ol deemu jirta jechuudha. Mee heerumaa fi seera Itoophiyaa kan gartee biyyattiin sun eega namichi kun aangoo qabate itti bulte tokko as kenni hin jirtu. Karaa nagayaatiin dhuftee socho'uu dandeessaa jira. Ati maqa uuma kaafte malee mee battii urgeessarra beekumsa qabda. Battii urgeessarra karaa nagaatti amante. Battii urgeessaa bara abadan kaayyoo Oromoon gurguru bilziqinnaafis ashkaran ta'u abiyyiifis ashkara tahee isa faarsee hin jiraadhu abadan ooyiruu tiyyaan qotadha jeeti osoon ooyiruu qotatee mormu jiru kan nam tokko hin tuqin. Beekumsa isaatiin dandeettii isaa arginaan bara harka hudduu duubatti hidhanii ajjeesanii bara mee isarra beekumsa qabda naan. Isarra karaa nagaatti amante. Hoogganoota kee hoogganoota abaa'oo kan eeggatte hidhaa ba'e kun hoogganoota keeti. Hooggantoota kee gurguddaa akka Abdii wantii kana fa'a akka Mikaa'el Booran fa'a. Kanarra beekumsa qabdamu kanarra dandeettii qabdamu kanarra siyaasaa dandeesseeti karaa nagayaatiin qabsoo itti hoottuu siin jedha. Yoo karaa nagayaatiin qabsaa'uu taate maaliif kanaaf karaan banne? Yoo karaa nagayaatiin qabsaa'uu taate maaliif battii urgeessaa harki hudduu duubatti hidhamee tiraasha qushaasha keessatti darbamee bira? Namni hagas gahu. Namni hagas addunyaan irratti abdattee gaazixaan addunyaa hundi dhuftee intarvii goote. Gaazixaan addunyaa beeku kan dhufe yoo siyaasaaf qaadhimamte qofa si mul'isuu fi dhufanii si dubbisan. Iskaayilaayin hoteelii keessatti faranjii hojii har'a qabamee gaazixaa Awurooppaatii hojii har'a qabamee hidhamee guyyaatti aanu kunne ni beekanii jechuun kan inni qaadhimamaa jiru. Mee kanarra dandeettii qabdamoo? Qaamalaa ati waan ulee harkaa qabduuf ulee san si harkaa fuudhaniiti booda eega ulee si harkaa fuudhan siif beerri tokko jechuudha. Dhiirti ulee harkaa hin qabnee fi dhalaan tokko. Teesseetuma wayii waatta malee chaansiin ati qabdu hin jirtu. Si galee. Saniifuu gaafa tana si harkaa baasan gaafa waan qabdu si harkaa baasan gaafa jaallan keetii wajji wal si dhoorkan si galee. Amma warree maqaan gantummaa si laxxafamee jira jechuudha. Amma warree namichi bahee siin jaa warra kuta bahee rakkoo naamusaatiin taphaala ta'ee siin jaan dhumatti. Hanganu jarri dalagaa isaaniitti fufatee jira jechuudha. Namni waan kee si galee. Namni waan kee dubbachaatu jiru hin jiru jechuudha. Bilziqinnaan beekaatii fi ajandaa uumuudhaaf ol kaatee dubbatti. Ani ammoo waan hin gartee gubadhee harka obboleessa hiyyamaa bilziqinnaa fa'aa keessa dhaqee gubata. Akkamitti gubanne jechuufi maaliif namni kun nama guyyaa tokkollee taatu Oromoo jecha ala bule si galee qabeenya isaa jiruu isaa waa hunda isaa dhiisee nama gartee lubbuu tana kenne lubbuurra wanni qaaliin jirtu beeku wanni sabaa kennan lubbuu ol wanni qaaliin jirtu jechuudha. Nama lubbuu tana saba isaatii kenne nama kabajamuu qabu nama gartee deeggaramullee qabu nama birallee dhaabbachuu qabu yoo rakkinni ni jira qabsoo keessa rakkinni ni jira. Qabsoo tana ciniintee waan baateef san galmaan gahuudhaaf rakkoo si dhuftu tana hundaa'u rakkoo riphee lolaa dhiisi mootummaa keessatti kan uummata godhaa jira namichi kun amma kaadiree tana hogii walii qabee siin jedhan us zimbal baaki qoshaashaa jaan jedhan galee bakkaan irraa si fidin beeytu gooxi irraa kaaseetiin bar ministeera si godhe gooxi irraa kaaseetiin bar pirezidaantii si godhe jaan jedhan akka waan gartee heera biyyattii filemoo isaa filame naan akka namni tokko bar eega kaabinee ta'e namni tokko eega hooggansa ta'e isaa wajji wal qixaa bar inni biyya hoogganu jira kunis hooggansaa bar isaa wajji wal qixaa bar sila akka heeratti. Galee namni tokko eega hooggansa ta'etti isaa wajji wal qixa us qushaashaa maali beekumsa isaatiin ichi dhaqee jechuudha. Beekumsa isaatiin ichi dhaqee waan ta'eef isaa wajji wal qixa ta'uu qaba sila akkas osoo heerri jiraate egaa. So nama akkanatti ol deemu jirta jechuudha. Nama isaan si fide hooggansuma isaatiin isaan si fide seetee maarree gaafa wayyaanee bar gooxi irra teessa ifi gooxuma irra ture bar gaafa wayyaanee. Akkana jeeni agartee miseensotuma isaaniitu miseensotuma isaa'u arrabsutti ol deemu jirta jechuudha. So even marroon kabajaa'u sii kenne deemichi hooggani jee si eeybisee si galee si geggeessee jechuudha. Sitti amanee bakka sanitti si waan fedhe godhaa jechuudha. Bilziqinnaa keessatti bara aangoo si kennanii waan fedhe godhuu hin dandeessu. Mee diyaaspooraa asiichi gale kana gaafadhu. Diyaaspooraa asiichi gale kana wahuma takka murtanii murteessuu ni dandeessanii jii gaafadhu. Bilziqinnaa keessa waa takka murtee aangoo qabda afaaniin siin jedhan malee si galee murtee murteessuu hin dandeessu jechuudha. Ifi yaada bilisa taateetu yaadaa kennachuu hin dandeessu jechuudha. Waa murtee murteessuu dhiisi si galee.